Maqaan koo Sannaayi Tol Jirraan jedhama. Hojjettuu misoomaa aanaa Waayyuu Tuqaa ganda guutee baadiyyaati. Akkuma beekamu gaa har'aa sagantaa nuti qabnu obbo Dassaalenyi Birraatuu nama jedhamu bukkeetti keemikaala farraa aramaa xaafii tooraan faca'e irratti akka itti biifamu waliin ilaaluuf beellamannee kan jirru ta'uunsaa beekamaadha. Haaluma kanaan ogeessa eegumsa minaanii obbo Hordofaa Gammadaa wajjin naannoo kana deemnee deeggarsa ogummaa achirratti ilaannee fi waliin haa ilaallu. Obbo Dassaalenyi, beellama keenya kabajanii argamuu keessaniif galatoomaa isiniin jechaa achumaanis qaama aanaa qabadhee dhufeera. Haala ittiin naqxan kana walumaan haa ilaallu. Akkuma amma argamaa jiru akkaataa manaa kaaftee iddoon itti amma qoricha lamaatti naquudhaaf jechaa jiru kuni xaafittidha. Qoricha lama farraa keemikaala farra 2-4 jedhamu xaafiidhaafidha jechuudha kan itti naqaa jiru. Tole egaa obbo Dassaalenyi, haalli qophii keessanii baay'ee gaariidha waan ta'eef amma immoo meeshaalee qopheeffatan tokko tokkoon nu ibsuu dandeessu? Ishee gaammaa akkuma argaa jirtu kana kanan ittiin isa aramaa kanatti gochuudhaaf qophaa'aa jiru kunoo amma bishaan fidadhee qopheesseera. Akkasumas immoo qorichi biiftuun yookiin marichaan kunootti akkasumas immoo tuuttaa qophaa'ee jira. Akkasumas immoo isa ijatti godhate yookiis immoo energimii qopheeffessee itti gochuudhaaf ammagaan qophii kan jira jechuudha. Ishi gaabboo Dassaalenyi, mee tokko tokko nutti agarsiisuu dandeessu meeshaalee kana? Egaa amma sitti agarsiisuu danda'a jechuudha. Tole gaala gosti meeshaalee ani ittiin hojjedhu kuni tuuttaadha. Kunimmoo akkasuma kobbortaa adda tuuttaa uffadhee booda kana irratti uffadhu jechuudha. Kunimmoo gurraa fi mataatti kan godhatamudha. Akkasumas immoo kunimmoo wanta afaanitti godhatamee erga godhamee booda achii booda kunoo kun gwaantiidha jechuudha. Kunoo akkasuma bottiinis kunootti bottii kana adda godhadhee booda sana boodanii kana fuudhee kanaanii marcaadhaanii marcaatti fayyadamaa jechuudha. Adda kana godhee booda bishaan kana kanatti fayyadame jechuudha. Liitirii 15 kan qabatu kanatti biiftu kanatti fayyadameen bishaan itti dabaleen sana booda hojjedha jechuudha. Gaabbifama kana. Ishee gaabbo Dassaalenyi, wanti hanga ammaatti nu ibsaa turtan baay'ee gaariidha. Meeshaa kana gochaan immoo itti fayyadamaatti nu agarsiisa. Ishee gaammaa tokko tokkoon sitti agarsiisuu ni danda'a. Ishee gaamma jalqaba bottii godhadhee eeggan jiree booda bottii kana godhadhee talanii tuuttaa uffadhee eeggan jiree booda jechuudha. Sana booda kuloo jaakkettii irratti uffadhee jiree. Ergan jaakkeettii akka itti uffadhee booda jechuudha. Sana booda jaakkeettii uffadhee jiree talanii akkasumas immoo kanas immoo akka mataatti gurratti ittiin hin taanee fi kana iddoo godhadhee booda jechuudha. Akkuma amma argaa jirtu sana booda inni kun egaan gwaantiidha jechuudha. Gwaantii addaan harkatti godhadhee booda ergan gwaantii lamaanuma isaayyuu bifa kanaan godhadhee booda sana booda gara qoricha kootti isa booda kunoo isa funyaatti godhatamu kana bifa kana kallattii tokkoon qorichi kun dhangalleef jecha isa booda bishaan biiftuu kanatti dabaladhe jechuudha. Ergan bishaan biiftuu kanatti dabalee booda walakkaa isaatiin gahadhee tane walakkaa kanaatiin ga'ee tananii kana booda qoricha koo bifa kanaan kanaan safartuu kanaanii safartuu kanaanan qoricha kanatti dabaladhe miliiliitirii 75 kanatti fayyadameen sana booda bifa kanaan biifaa jechuudha. Tole egaa obbo Dassaalenyi, haalli uffata keessanii baay'ee kan nama gammachiisudha. Amma immoo qoricha kana naqxanii nu agarsiisuu dandeessu? Egaa amma akkuma mana gaafattee hojjedhee sitti agarsiisuu nan danda'a jechuudha. Egaa amma calqaba bishaan koo kunoo akka ittiin ergan itti naqadhee booda jechuudha. Liitirii 15 isaa kanatti kana qoricha kana bifa kanaan miliiliitirii kanaanii. Miliiliitirii 75 kanatti kun egaa miliiliitirii isaa kanaanii kanatti bifa kanaan akka itti argan bifa kanaan fayyadamee booda miliiliitirii 75 kana miliiliitirii kanaanii bifa kanaan iddoo akka itti naqee booda ni egaa iddoo biifaatti yookiis immoo aramaatti naqee biifaa jechuudha. Wanti hafee isaan sila bishaan walakkaatti itti naqee kana waliin nyaachisuudhaafi indaganaa bakka isaattan bishaan dabalee biiftuu kanatti guutaa jechuudha. Gaama bifuma ammatti argaa jirtu kanaan jechuudha. Itti biifamutti geessee gaan bifa kanaanii bakka aramaan jiru sanatti geesseen itti biifaa jechuudha. Iddoo akkasitti bifa kanaan qadaadee booda jechuudha. Tole egaa obbo Dassaalenyi, wanta hanga ammaatti nu ibsaa jirtan baay'ee bareedaadha.
lafa walakka hektaara kana irratti biiftuu kana meeqa fayyadamtu? Tole egaa akkuma amma kaasaa jirtu yaani amma kan inni fayyadamnu gaafa fayyadamnu hektaaratti liitirii 200 yeroo fayyadamu amma lafta itti fayyadamuuf jechaa jiru. Kunimmoo hektaara walakkaa waan ta'eef hektaara walakkaa kanatti liitirii 100 fayyadamaa jiru. Sana jechuun immoo gaafa biiftuu kanaan naanna'u biiftuu 6 fayyadamaa jechuudha asirratti walakkaa kanarratti. Tole egaa abbo Dassaalenyi, mee yeroo keemikaala kana biifnu of eeggannoowwan godhamuu qaban tokko lamaan naa ibsuu dandeessu? Tole egaa amma of eeggannoon yeroo biiffanii goonu as gubbaatti tokko kallattii qilleensaa eeggannee jechuudha. Qilleensatti kallattiin yoo qilleensa akkas qilleensaa ta'e duddawanni goone akka biifnu sana wanta nuyi biifnu sana akka qilleensaa fi fuunee fi kallattii qilleensaa eeggannee biifnaa jechuudha. Lammaffaan immoo haala qilleensaa yookiis immoo rooba fuulduratti amma jira wanta jedhamu sana eeggannetu bifa kanaan hordoffii akkasii gooneetu biifna jechuudha gaafa biifuuf kaanu. Kanaaniti akkaataa kanaan jilba keenya agarittis immoo wanti isaa eeggannee jechuudha. Biiftuu wanti isaa eeggannee jilba agaritti qabnee akka aramaan kallattii argattutti bifa kanaan of eeggannoo guddaa goonee biifna. Tole egaa abbo Dassaalenyi, akkuma amma kaaste of eeggannoo nuti gochuu qabnu inni tokkoffaan haala qilleensaatidha. Rooba hamaa keessas keemikaala kana yoo biifne tarii keemikaala keenya nu jalaa balleessuu danda'a waan ta'eefi haala qilleensaa ilaallachuun akka qabxii tokkoffaattidha jechuudha. Dabalataanis immoo garatti qilleensa ullee ilaalle dugda keenyatti naannessine keemikaala kana haalatti biifnu ta'a jechuudha. Akka qabxii lammaffaatti innati nu kaastes yaaduma sirriidha. Toora isaa eegganne jilba keenya irratti qabne masmara eegne biifuu qabna jechuudha. Kanumaan ammoo gochaan nu agarsiisuu dandeessa? Egaa amma sitti agarsiisuu nan danda'a jechuudha akkuma ati na gaafatte. Ammas itti agarsiisu yeroo calqabu amma calqabaa bifa kanaan godhaa jechuudha. Biiftuu koo bifa kanaan kaampii godhateetan ergani bifa kanaan biiftuu koo keessatti eddan qoricha wal nyaachifadhe booda bifa amma gargaartu kanaani. Tole egaa abbo Dassaalenyi, wanti hanga ammaatti nu ibsaa jirtan baay'ee gaariidha waan ta'eef ammoo gaafa qoricha kana biiftanii fixan meeshaalee kana bifa kamiin ofirraa baastanii keessu naa ibsuu dandeessu? Tole egaa kana asii ibsu akkuma danda'u qodaa maannoo qoricha kana iddan biifee booda of eeggannoo ani ergaan raawwadhee booda immoo godhu bottii kanas surreen uffadhe kanas akkasuma jaakkeettiin uffadhe kanas qodoolii itti fayyadame kana hunduma isaanii ergani bakka biraatti dhaqee baasee kaa'ee booda iddoo ijoolleen hin geenye qorichaan itti fayyadame kanas bakka ijoollee fi horiin hin geenye iddoon kaa'ee booda fuula koo saamunaaf bishaanii niqadheen wayyaa koo isaatiin bakkee biraatti hojjedhu immoo jijjiiradhee tananii bifa kanaan kaa'ee fayyadamaa jechuudha. Tole egaa abbo Dassaalenyi, haalli atama biiftee nu agarsiiste kun baay'ee gaariidha waan ta'eef qonnaan bultoonni immoo yeroo baay'ee hubannoo walqixaan qaban waan ta'eef dhimma aramaaf dhimma haalatti keemikaalli kun biifamu ergaa qonnaan bultoota biroof dabarsitu ni qabda? Egaa akkuma amma kaasaa jirtu anis immoo qonnaan bultoota warra na biraatiif yookiis immoo qonnaan bultoota naannoo koo jiraniif bifuma ammatti fayyadame kanaaf isa inni jalqabaa kan callaa fi calloomina keenya hir'isu aramaadha wanta ta'eef. Aramaa kana bifa kanaan akka isaan akkuma koo kan itti fayyadamanii fi akkasumas immoo erga kana fayyadamanii booda immoo of eeggannoo fi xiyyeeffannoo isaan asirratti godhan kanas immoo akkuma kootti akka isaan fayyadamanii fi deeggarsaa fi gorsa barbaachisaa ta'e hamma ofii kootti ogeessarraa bifan argadhe kana raawwachuudhaa fi anis qophiidha bifuma kanaan jechuudhaa fi jechuudha. Warra naannoo intinii ta'anis immoo qonnaan bultoota naannoo koo jiranis immoo bifuma kanaaf dhaamsa kanaa fi barumsa kana ittiin gahuudhaa fi qophiidhaa jechuudha. Tole egaa abbo Dassaalenyi, galatoomaa isiniin jecha hojii keessan akka isin itti ciminaan fuftaniif ergaa isinii dabarsaa gara. Jalqaba gaa akkuma ammoo abbo Dassaalenyi
nutti agarsiisanitti yeroo qoricha kana dhannu meeshaaleen barbaachisanii fakkeenyaaf kanneen akka tuuttaa kootiisaa fi kuffiyyaa darbee immoo funyaanittillee wantoota godhannu wantoota garaagaraa nutti agarsiisanii turaniiru jechuudha. Haa ta'u malee naannoo keenyatti kana hunda guuttachuuti yoo baanne immoo kanneen akka guwaantiif peestaaliis fayyadamuun ni danda'ama. Funyaanitti immoo maarrabiillee itti godhannee biifuun ni danda'ama jechuudha. Wantooma naannoo isaanii jiru irraa keemikaalli kun qaama isaanii akka hin miinee fi wantoota kanatti fayyadamanii keemikaala kana biifuu qabu jechuudha. Haaluma kanaan gara biiffaa keemikaala keenyaatti gaafa darbinu qoricha keemikaala farra aramaa kana herrega hektaara tokkoof leetira tokkootiin akka immoo boda saalinyi nu ibsanitti immoo kan isaanii immoo walakkaa hektaaraa waan ta'eef leetira walakkaa biiftuu keemikaala sanatti al tokkotti milliliitira 75 naquudhaan bishaan leetira 15 dabalanii yeroo itti biifaa jiran waliin ilaalleerra jechuudha. Kanaaf qonnaan bulaa hundiyyuu bishaan leetira 15 naqxuu al tokkotti keemikaala immoo milliliitira 75 itti dabaluudhaan herrega bishaan leetira 200 hektaara tokkoof gaafa irru gara walakkaa hektaaraa kanatti gaafa biifnu immoo bishaan leetira 100 fayyadamnee walakkaa hektaaraa kana waliin geenya jechuudha. Haaluma obbo Dassaalenyi amma nuu ibsaniin yeroo keemikaala kana biifnu of eeggannoowwan godhamuu qabanis fakkeenyaaf kanneen akka haala qilleensaa rooba hamaa keessallee akka qorichi kun hin biifamnee fi yeroo naqnullee jilba keenyaa gaditti gadi qabnee suutannee masmara eeggannee naqaa akka deemnu hubachuu qabnaa jechuudha qonnaan bultoonni hundiyyuu.